dangalo omtu amma sanangao ijarsa kandina dige ida ko sanaraike kana sinake to Jesus yeda kana jirachise to Jesus yeda omtu amma gofta ko ana fingau singa kana ramanyat sinin farfadde omtu amma Jesus na fingau malifi isnajir tokko jirtaritti ta'e anis jira haati ko najirti ilmoo ko jira waaqayyo faagalatu garuu amma Jesus omtu nama fingau garuu amma huma ofi omtu nama fingau malifan farfadde laata sinittanima malif akka farfadde nan gammachise waan akka farfadde sinitti nima na yaanne obbolota ko anis yaadeen jira fuula ko argitanii beektu dhiyootti egaa mushuraan ta'e nan heerume kada fikra sirriitti achas ba'uu dhabe akkam jirtu nageenyi gooftaa bakka jirtanitti hunda keessanii baay'atu ana obboleettiin keessan nagaa kooti galata waaqayyo baga jiraattan isiniin jecha baga har'a geessanii warreen mana keenyaaf haaddisii taatanii subscribe godhaa warreen turtan viidiyoo keenya laalaa sin jaallannaa sin kabajnaa lafa jirtanitti waaqayyo si faana haa ta'u isin haa eegu uumaan keessan wanni isinitti amanattan sin haa eegu isiniin jecha ana obboleettiin keessa fuula keessan dura maaliif akkan dhufe isinittiin hima isin yaade baay'ee isa dursa isin yaade fuula keessan argee hin beeku fuula keessan arguun barbaade naa jirtu obbolowwan koo irra deddeebitee maa nagaa nu gaafatti jechuu dandeessu warra isin salachaa dhiisaa nagaatu caala waan hundumaa kan caalu nagaa yoo fayyaa qabaatee ilmi namaa taayaasa yoo fayyaa qabaatee ilmi namaa toshamee masoobii keessa jiru fudhatee nyaata biiziin ta'e yookaan immoo biizii isin irratti hin ta'ani nan ko'oommadhe daa'ima keessumaa wayyoo biraa qabaa diida deemu waa bitu meeshaa bitu kanattan tutture isinirraa kaleessallee gabaa qaaqi qaalittiin oole viidiyoo waraabadhee karooran qaba ture natti toluu dide kaameraa silkillee fudhadheen bahin ture naan tolle mucaa dugdatti baadhee duubarraa waraabaan deemadhe niga haala nama keenyaan beektu jaba baasu yoo hiyyamsiiftanii immoo waraabna jettanii jammartanii birrii isinitti dabalu waan akkanaan hojjedhaa ijoollee akkanaatiif han bitaa wettanii birrii namarratti dabalu kanaa jedheetuman dhiise qodaa bitaa olee habiibtii tiyya tokko maqaa isheen dha'u isa immoo yoo Yesuus jedhe bor aanitti mana olti mucaa kootti kennee yookaan iftaan viidiyoo isaa dhaqee waraabaa iddoon kaa'ee qaalittiin kaa'ee asin finne akkasin hin jedhaa kana fakkaateen sinirraa bade waan biraafiti sana guyyaa sadan kana miti laata sammoo giinciin deeme zalle viidiyoo saganaan gadhiisa barbare shiroo mintishoo kana fuudhee dhaqeen gadhiifne asumaan na'uuf galcha warra eegdanii dhabdanii siniin jedha nan gadhiisa waaqayyoo hidheeman gadhiisa kanaafan bade sababa biraaf miti fayyaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u maazukkaan kollinaa wayyoofteetti jedhani har'a obboleessa koo tokko dawwalee gaafannaan kaleessa tirattee mana koo dhuftee jirti naan jedhee buna ofii tol jettee defatteetti nan lakki buna dafannee garuu mana koo dhufteetti buna dhuddeetti homaan jettu yaadeen nan jedhe ganama barii edda nan dawwalaaf jedhe yaadeen ganama barii oroonni 12tti naa dawwalu maalatti ma jedheen dhugaan isinitti hima maalatti ma laata jedheen asheetu naguma miti yaadaan hin jedheen akka inni waan nan biraan itti hin dubbanne dafee naguma naa dawwalte yoo nan jedheen kaleessa akkuma isiniin jedhe dadhabeen galee akaageen oolee dadhabuus miti hojii kooti gahee kooti isinii ergamuuni waaqayyo haa galatu isin naa jiraadha garuu nan dawwalaaf jedheetan nan rafe iseen rafe nama dadhabsa qabu caafattanii naa deemtanii akkasii isiniin jedha qashiteewwan koo isiniin jaalladha dhugaa waaqanaa jiraadha isin jiraannaanan akkanatti jiraachaa jiran ila akkanatti idimee keessan naafaa dheeressu musliima ta'a ortodoksii ta'a waaqeffataa ta'a maal ta'a amantaa baay'ee hin beekani waaqayyo sinaa jiraachisu waaqayyo uumaa keessan waan barbaadetti sagada uumaa keessa yaadachuu keessan ibsinan jaalladha akkana isiniin jecha har'a waa'een gammadee jira umtuu amma Yesuus naaf hin ga'u karaa jigee dhangala'oo faarfatan baaca ani garuu maaliifin faarfannaa kas faarfachaa dhufee lamman immoo maaliifin gara keessan dhufee dubbii ijoo maal munaagaa olti dafii dubbadhu jechuu dandeessu dafeen dubbadha nan gammade baay'ee nan gammade maaliif gammadee naan jedha kaleessa anallee mudannoo wayina mudatee ture ji'a shanan biyaansi yoo baay'ate ji'a shan caalan ta'u qodaa bitee maal jedhee gara Adaamaa kanatti fe'eeni birrii irraa hafe wayitu jira birrii 75 birrii 76 sanaa majalasii bitinaan jette mucayyoon majalasii bitinaan jetteeti majalasiin abbaan teknika 20 birriin isaa baay'eedha kan ishiin jetteefi kan suuqii jiran garaa gara ta'e jarri
بريكم ديدامي سدتامي لما دان مجايون بريكم جاتامي وين بيتنا انجت walii galuu dhabne warra suuqii fi mucayyoo faana achumaan qodaa hundumaa meeshaa hundumaa bitee fe'ee alga minaamini gara adaamaa kanatti ergee birrii hafe sana daddafee naasaa warri daddafee haasoo koo jibbitanii dhiisaa warri immoo dhaggeeffatanii sin fayyada maaliif zim jedhee munaaguun dhufne dubbii ijoo sinitti immoo dhufe dubbii dhugaa waaqayyooti. Dhiisuu dandeessu warra hariifadhe immoo hojii keessatti akka isin deemtaniif daftanii waan ta'e dhaggeeffatanii tareechi keessa namni takka ittiin waan kana fayyadame anaa waan gaariidha. Walii galuu dadhabne warra suuqii jennee mucayyoo shi birrii narratti ergitee bitis jetteenne mucayyoon birrii 62 bitatte warra suuqii birrii 82 gaama jala siin arabaanaan jedhanii kanattan birrii 76 kana manaashi irratti erguutti soorsaan dogongoraanii birrituun jirtan alaaraarta waan ta'eef yaa waan hin sobamne kun waan dhugaadha keessaa wajjin ani fataa inaasumnan beekta waan ta'eef abbaa manaa mucayyoo tokko goddanyaa koo tokko irratti ergee jechuudha. Mucayyoo shuma yoo kana gara aannaaf soorsaan diida nagada wayitti ergee diida dhaqanii dubbisanii ganna darbe keessa jechuudha. Wanti kun waan dhugaadha. Kaleessa birri 76 anaaf deebi'ee dogoggoraan nama biraa irratti galee. Har'as immoo deebi'ee na mudate wantichi na mudanne. Amma immoo maal ta'e beektu utuu siniiti akkam gootusti. Amma immoo maal ta'e beektu. Egaa naaf galchaa daddafee dubbadha warri jibbitan baa warri dafee dubbachuu koo jaallattan dhaggeeffadha. Har'a miti borsin fayyada. Tarii immoo dhugaaf sobummaa koo asirratti nama maxxansa waan isaan agartu. Utuun kaleessa ganamee jiraadhe har'a nan ganaanis Yesuusin sodaadha ammoo waan ta'eef hin ganu. Ani ishaarra nyaadhee boruudaan shira shinti beetti taqee agumiti kan madaalu. Kaayyoo gosa fuuldura, hojii gosa fuuldura, karoora gosa fuuldura. Bakka waan baay'ee fuuldura kootiin eeggata kokkudha koo kanaa miti akka wantini koo kana laaltanii isinitti fakkaatiin feesgaa fuula koo kana laaltanii isinitti fakkaatii sammuun koo baay'ee baatee jira. Dhugaa isiniin jira. Amma obboleettiin tokko dheengadda akkuma kana dogoggoraanii birrii 300 fi birrii 200 fi birrii 500 irratti gashite. Ala jirti akkaawuntii namaarratti sila isa galutu yookaan qaxxitaa abbaa ergaa fi jirtu sana isa galutu dogongoraanii nurratti gale. Mucayyoon dheengadannaa naada walta tigisi silkii kaasii itti gaafan zayitii bitachuu deemee qenni na godhee jaarsa kunarraa fudhattu jedhee zayitii bitachuu dhaqe sanaa silkii manatti gateen deemee viidiyoo koon laalta waan ta'eef sin sobu nama kamiyyuu sobu yoo sinii ta'e naa laala yoo sin ta'u baate isaa deema malee hin sobu. Dhugaa sinitti maa viidiyoo dabalachuuf sin hin baxabbatu waan argadeesse. Mucayyoon hin kaastuu tigisi silkii hin kaastuu tigisi silkii ittiin naan dhufe sagalee aggeeffadhe gizee 14 dawwalamaa fi waan ishiin narratti ergite waan noota tokko jira maanne ilaale tigisti kaase birrii way dogoggora asirratti galee jetti. Mucayyoo motorbee lama caalan ta'a laata erga wajjin haasa'e garuu ishiin nabeetti viidiyaa irratti. Birriin kun birrii 300 fi 200 fi birrii 500 akkaawuntii kan soorsachuun kan koochuudha keenyarra galee. Sinii galee utuu isin ta'e birrii kanan deebistu mee dhugaa waaqaa dhugummaa isaa dubbadha. Utuu isin ta'e mana akka kanaa keessa jiraachaa. Jireenyaan jiraadhu keessa jiraachaa dhiphina manaa keessa jiraachaa gaaffii waan baay'ee sammuu keessanitti baachaa nama isaanin hojjedhee karoora bira gaa jechaafti yaada yookiis immoo dhukkubsattanii yookiis immoo operaasyoonii taatanii abdii kutadheen jira amma karaa operaasyoonii biyya ormaa deemuu hin danda'u jedheetan. Ituu nama biyya ormaa deemee hojjechuu hin danda'u birrii kana na fudhadhee dhoksadha jedhe hin danda'u namni birrii barbaadaa biyya ormaa deema har'a birrii 300 kana. Qalli isinitti fakkaate birrii 30 miti birrii 3 miti 300 miti 300dha. Osoo fudhadhee hin danda'u onlaayinii irra mucayyoo kana osoo fudhadhee kaade makeeti maatta si beekaa maalitti narratti gashite toon jedhe waaqayyoon moo nargu ani fudhachuu nan danda'a waaqayyoon argu in arga. Kanaafuu kaleessarree anaaf naa deebi'eera waan ta'eef namichi sun waaqayyoon isaa eebbisu. Hannaaf soorsaa bira dhaqee ganna darbee yaadattoo ta'e mana isaanii. Birrii takkitti otoo kee hankutiin deebisee birrii 76 sana kan nama naa deebise. Har'a immoo deebi'ee narra gale wanni nama. Utuu isin ta'e maal gootu mee fedha keessaniin naa barreessaa dhugaa waaqayyooti koomintii. Birrii 300 fi birrii 2500 sana roobii borii kaleessa deemaan oolee achumaan baankitti gorree hinga shinaa bennaan intarneetiin nu dide konneektii nu gochuu dide nu dide jechuudha. Roobii borganamaa arrallee yoo birriin galee riisitii naaf dee dhufa soorsaan rakkoon qabu akaawuntii isaarra jira nan dabarsa jedhee yoo inni hin fidu ta'e borganama ofii koo wajjin naqeen akka darbu godha. Maaliif ani daa'ima baadhee naan deemu iddoo baay'eetti nama baay'ee gara na laafa. Keessa yoo ol seenee akka dafee naa darbuun godha birrii namaa kana. Kanaafuu birrii amma kanaan narratti galee jira.
wanni amma waaqayyo namaa ga'u hin jiru. Birriin kunis tarii ituu 300 kana fudhadhee dhoowwadhee tarii bor miliyoona 3tu akkaawuntii korra jiraachuu danda'a. Hojjedhees haa ta'u karaa biraa dhufees haa ta'u tarii hin beekamu hojjetamee hin jijjiirama. Namni karaa naagarasii waaqayyo gabaaf gabisii baasee jennaan hin hojjettaa bira geessa. Kanaafuu otoo isin ta'ee hin deebisuu jecha jedhu sanan sin gaafachuu dhufe. Amanamummaan immoo akkan kaleessa isinitti maa ture abbaa fi malee hormaa fi miti. Isin yaa galu qalbeeffadhaa. Namni tokkitti yoo keessaa hubattan anaaf gaariidha. Warri na tuffattan immoo yoo baatan maftii keessan. Isinii galee amanamummaan abbaa fi malee hormaa fi miti. Mucattiin kun torbee 2 caala hin taatu sin soo obboleettii koo dhaggeeffadhu arsiidha miti ati. Torbee 2 caala taate ergasii wajjin haasa'e waa'ee wajjin haasa'uun hin beektaa maal akka ta'e. Kanaafuu kanatu jira. Ani immoo har'a nama birrii argee dhabe, nama mana ijaarratee dhiphoo keessatti deebi'ee taa'e, nama qabaatee argaa dhabe, nama gammadee gadde, nama du'uu ka'ee boolla qarqara keessaa deebi'e ani. Kanaaf iyyuu kaayyoo koo ammayyuuttuma fufa Yesuus immoo na gargaara. Ergamuus haa ta'u dogoggoraan irratti galees haa ta'u fudhachuu koo miti. Ergattanii isiniittiin godhee isiniittiin nagadee galmaa isinii ga'u koo waaqayyoo gaditti ittuma fufa. Akkan sin sobne akkaawuntii birriin irratti gale birriin sun birrii meeqa akka ta'e asirratti maxxansa. Namni takkittiin dhuguma teegisti. Mana dhiphoo sana keessa teessee jireenya xaxamtuu sana keessa teessee amanamtee birrii amma kana akkaawuntii ishirratti zawwaramee gale kana hin deebistii laatattanii yaaddu isin yaaddan. Warri yaaddan jiraatanis jirtu. Namni gaggaariin jirtu. Garuu na jechisiisa garuu ituma fudhadhe maal laaf godhame meni lafa naan bitu mana naan bitu kumni 300 kun horii bitee hooni baadiyyaa kaawwadha jedhe tarii horiin sun du'uu dandeessi. Sababni isaa zawwaramee galee mucayyoo kana immoo akkaawuntii korratti naa deebisee ilaa dogoggoraan sirratti galee jechaa jirti. Utuu beekuu nama miidhuurra miidhamee jiraachuu naaf wayya. Tarii dhuguma intalli kun amanamti birrii amma kana dhuguma deebisti warri jettan warri na eebbisus barbaadama ani dafqee hin finne. Obboleettiin koo kun ganda Arabaa keessa waggaa 12 hojjetteeti dafqitee fidde. Warri bakka deebiseef galatoomittanis naa barreessaa. Warri atuu haca barbaadeedha jettanis naa barreessaa. Warri na jaallatanii naa barreessaa. Sinin jaalladhaa waaqayyo sinaa eebbisu yeroo biraa walitti deebinaa nagaan turaa asirrattan akkaawuntii ishee maxxansa. Amma 300 sana fudhachuu wallaalee sinitti fakkaatina. Birrii 300 TV'n sirreessu jedheetan televezyiiniin diishiin kan maqanii jajallannaan achirraa qilleensi dinnaan kunoo kaa'ee jira ji'a darbe TV'n kolga cufame. Kana utuun ittiin hojjechiisee na fayyada ture kaadee I don't know hin barbaadu. Waaqayyo ofitti amanee amanamummaa isaan nuume malee akka nuni haca barbarree jiran nu nuumne. Sinan jaalladha nagaan turaa yoonaasaa sanitti dheeresse ifa manaa godhaa.